Ashama harka fuune jaalatamtootaa fi kabajamtoota raadii fuuddi chaayinaalii baga nagaan dhuftanii warri haaraa taatanii sabskraayibii godhaa. Yeroo sabskraayibii gootanii ol ka jedhu santuqaadhaa. Yeroo sanii wanta an hojjedhu yeroo masan isin bira gahaa. Kanaafuu galatoomaadha. Addaa ciree bareedasaa waa'ee mijaawaa kan ta'e fayyaa kennaafis kan bareeda ta'e sini qabadhee dhufee jira. Baay'ee ni jaalattanii hojjettanii yeroo hundaa na nyaadhu kan jedhudha. Fuuliidha. Kanaafuu na faana turaadha. Amma meeshaa ittiin hojjedhu qopheeffadheera. Fuulii nan qabaa. Shunkurtaa, timaatimaa, qaariyaa fi hundaa qopheeffadheera. Hamma dhuma viidiyoo kanaa na faana turaa. Galatoomaadha. Fuulii kana ka argachuu dandeettan Arabaa fi Habasha suuqiillee ni jira na fakkaate. Kanaafuu mana Paakistaaniitti ni argama. Baay'ee bareedaadha. Amma kukkutadhee qopheeffadheera. Kuni qococaadha. Timaatim soosiidha kunis. Shunkurtaa killee lamaati. Kanniin immoo ka irra naqadhu dheedhii isaa nyaannaa hin bilcheessu ni argitanii hulumaan haa turru. Baay'ee tokko bareeda kanatti hojjetan nyaannaan inni jaalattanii. Amma maxbashaan koo jira. Shunkurtitti godhadha. Shunkurtiin koo hamma inni sirriitti qoosii hoddamuuti olii hin gaha. Amma zayititti godhadha. Ifa madhaa kaameraan kiyya sirrii miti. Amma timaatimitti galfadheera. Ifama biraa deemee deebi'aa jira. Amma fuulii kiyya qopheeffadheera. Dhiqee qulqulleessee bishaan isaa keessaa gadi naquu qabdanii. Gaarii miti waan wajjin turuu fi bishaan odoo keessaa naqanii dhixxanii baay'ee bareeda jedha. Amma bishaan kan biraatti naqadheera. Xiqqoosii maashinaadhaan akka bullaa'u nan godhaa. Sirriitti illee bulleessuu garuuttu xiqqoomasii gadi hin daakaa. Amma kunoo daakkamee jira. Amma baay'ee ta'ee bilchaateera suugoon koo. Amma fuulichatti galfadha. Waliin gahaa sirriitti. Bilchaataa jira. Baay'ee bareeda ta'ee bilchaataara. Qococaa itti godhadha. Baay'ee mi'aa isaanoo hojjettan baay'ee bareeda. Isaatii barbaree hin fayyadamne timaatimaa fi insa waan qabuuf inni waan nama gubuufi. Kanaafuu qococaa mana keessanii qopheeffattanii yeroo itti fuulii ittiin hojjettan baay'ee tokko mi'aa dhugaan isiniin jedha. Mi'a akkasitti itti godhaatii yaalaadhaan ni jaalattanii. Akka jaalattan immoo abdiin guutuu qaba.
kanaaf baay'ee bareeda isaatii namatti tola. bilchaatee amma immoo killee kiyya zayita qofatti xiqqoosii jalatti itti godhadhee killee kiyya wadda amma killichatti godhadha. Uma ittiin godhu soo xiqqoo fi zayitii qofaan hojjedha. Akkuma argitan kana fuulii kiyya qopheesseera. Amma dhadhaa itti godhadha. Dhadhaa gubbarraani dhadhaan baay'ee mi'eessa. Yeroo hundatti godhachuu qabdanii. Amma shunkurtaa fi qaaraa reef kukkutadhe sanniin irra naqa. Baay'ee bareedaa ni jaalattanii. Kanaafuu viidiyoo kana yoo jaalattanii laayikii godhaa. Amma dhuma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagatti naa tura.